شمار کفونه داو تو تافی خور دفتو تام AGM اکم جرتن نگین ربی گودن با کمیسین جرتنی تیسن راجر اتو جچان AGM را کپی ادا که بده سینیف دیاد دیرام کپی که نا گویا را که ستی وای علما ددچا جوار محمد گویا کلی سات الالا کپی که نا گویا هر آکن که ستی جوار محمد من مرتی تین وای فیا ایسامال لبته من مرتی وای فیا ایسامال جلی akasuma jawar muhammad wahe raga golga duban magaraja duban isarati tasfa murati mana murtiti maljede manni murti ho jawari maljede wanjedu qopikena adda guya raka na kesati kan isneti minuta am qopikena guya kana kesati odus isneti mina olma guya kalesa maltuta e dacharati maltuta e dadachi malin olem ragana kamit dage fatame belam nitianu yomiti qabame wanjedu kan isniti himu taaje chuda garu qopich kinna guya arra qopi addati qopi kana kisati wifi ya jawar wai raga gulgaduba kan isniti himu taam egan dawato tafi hordofto taam eje tamsas nike ne dile guya guyan eje mirrasni fderbu bifsal pate na kasim bragof wore kara youtube channel iti norroftan youtube channel kenna subscribe worda wore kara full facebook ati norroftan imochu page facebook ina follow gora dajacha amma kallatiman gara odifanno guya rah kabade du fetin isin desa akuma be kamu obo jawar muhammad guya kalesa dadacha tiyate ture isoji namota sadde ture dadacharati tiyate ture manni murti armuduram obo jawar muhammad farati raga golga duba dage fatu daf belam qabe ture belam nisunis yero garagara sabota garagara tif darbe ture hata umale guya kalesa jawar mana murti tiyate wontana magaddishisu wan onne na macawsu namni kalesa jawarin video sanarati arge oromo tae fira oromo tae namni onne nisahi madaide njirtu jawar akamale dukumsate huqate qalate dem sadadabe bo bakala garba akati qabate dema ture wan bae onne na macawsu ummani oromo malif ummat hagana gawkana tahe oso njiru akamiti uf kabachi so akadadabe hayyota isa kabachi so akadadabe wabi hayyota isa taw akadadabe anna fingalu kana devi ummato moro motif di sayro darbe nano kiba gorina walaitati ro hayyota wor walaita motuman jalai dor walaita mormi guya takatin hayyota isa hida hiksi bate je chura garu ken ko ni motu wamba ina makanisu oromoni haga dinarati humnan qabne ufratti humnan qaba walratti humnan qaba wal arabsu basastu walinjedu gantu walinjedu qabsa asaba qabsa fuule bilsignati galchu humni kenna kanar jira male dinar hinjiru ufi kenna walratti humnan qabna dinarati humnan qabnu inni kuni akka oromon tiqate sadarka kanati ayuni sa tiqe fame jedu wamba ina magarsi suda dawato tafi hordoto ta kenna kabajamo wae olma guya kalesa jawar toko toko sinetti himun duratti fayyan jawar mal fakkata jawar muhammad waye du kapsachu isa waye dibe isa mana murtiti mal jede jawar muhammad waye raga golga duban ratti de mama juru kana mana murtiti mal jede wan jedu odu amma waye olma guya kalesa isinif di seka e samboda gama kaniti sindabarsa amma odu ke nawajin turti gari galme obbo jawar fa manni murti federala sadar kajal kawati dedde charamdi arada galme obbo jawar fa ratti jecha ragale abba langa kalesa gafa kamisa dage fachum e galem galmen qoranno dura kunin kana dura saba garagaran siya sadi guya brati kandar beyo taum olma dedde cha kamisa ratti obbo jawar muhammad obbo bakala garba dabalaten shakkamtoni saddet diyatani tijunum abbana langa guya kalesa ragale namota sadi kan di fate ture yommu taum jechi ragale lama dagi fatame tijram olma dedde cha widata darben guya kalesa kamisa buan qoranno corona virusi shakkamtota sagal hafani aka dihatum manni murtin ajaje turim kamisa kalisa ragan qoranno dibe covid 19 university fayya hawasa ethiopian gama commissioni police federala ergen jawar muhammad bakala garba hamza adana yokan hamza boranafi shamsuddin taha dibicharra bilisa tau isani himet jaram manni murti qoranno covid 19 kenne galme jawar alam egdonni isa shan corona virus in qabamu isani wan mirkana mirka na fidam
Miseensi paartii kafaa obbo Jawaar Mohaammed wiitata darbee na dhukkuba jechuun mana murtiitti himatanii manni murtiis wal'aansa akka argatan ajaje. Haa ta'u malee ogeessi fayyaa dhuunfaa isaa wal'aanuun gaafatan hin fudhanne ture. Oolmaa mana murtii gaafa kamisaa obbo Jawaar Mohaammed tajaajila wal'aansaa osoo hin argatin akka jiranii fi ammallee dhiibamaa jiraachuu dubbatan. Yaaddoo lubbuu isaaniif qaban irraa kan ka'e ogeessi fayyaa isaan hin beekneen iyyaalamuu gonkumaan akka hin barbaanne kan himan obbo Jawaar nyaata yeroo nyaadhu na deebisiisa har'as na teessisiisa jedhan obbo Jawaar. Obbo Jawaar dhaabbata fayyaa mootummaa tuffatanii osoo hin taane yaaddoo lubbuu isaaniif qaban irraa kan ka'e hakimaa dhuunfaa isaaniitiin iyyaalamuu akka barbaadan himan. Poolisiin federaalaa gama isaaniitiin shakkamtootaas ta'ee namoota irratti murtaa'e hospitaala riifraal poolisii federaalaa fi kilinikoota xixiqqaatti akka wal'aanaman himuun wayita obbo Jawaar dhaabbilee kanneenitti iyyaalamanis poolisiin itti gaafatamaan akka fudhatu himeetti jira. Abbaan alangaa gama isaatiin obbo Jawaar eegumsi godhamee fi hospitaala dhuunfaa barbaadanitti akka yaalaman isaan gaafatanii diduu isaanii himan. Obbo Jawaar garuu namni haakima dhuunfaa siif dhiyeessina naan jedhee hin jiru jechuun dubbatan. Manni murtichaa yaada garee lamaanii ergaa dhageeffatee booda heera biyyattii keewwata 21 irraa kan kaayames shakkamtootni haakimoota isaanii waliin wal arguuf mirga qabu kan jedhu eeran obbo Jawaar Mohaammed haakima dhuunfaa isaaniitiin akka yaalaman ajaja kenne. Dhadhachi fixataa hagayyaa 11/2010 darbeen abukaatoowwan shakkamtoota bakka maamila isaanii waliin wal arganitti kaameraan waan jiruuf mari'achuu rakkachuu isaanii ibsanii turan. Manni murtiis kun akka sirratuun ajaja dabarsuu ni yaadatama. Haa ta'u malee oolmaa dhadhacha kaleessa hagayyaa 14/2012 shakkamtoonni fi abukaatoowwan ajajni kun hojiirra hin oolle jechuun mana murtiitti himaniiti jiru. Poolisiin gama isaatiin abukaatoowwan iddoo kaameraan hin jirretti maamiltootni isaanii arguu isaanii fi kanaafis galmee abukaatoowwanii fi maamiltoota isaanii irratti mallatteessan dhiyeessuu akka danda'u hime. Haa ta'u malee abukaatoowwan obbo Jawaar fa'a maamiltoota isaanii osoo hin argin dursanii akka mallatteessan taasifamaa jiraachuu himan. Manni murtichaa gama isaatiin shakkamtoota abukaatoo isaanii waliin haala iccitiinsaa eegameen wal arguuf mirga akka qaban himuun poolisiin federaalaa ajaja kanaan akka raawwatu cimsee hubachiise. Yoo ajajni kun hin raawwatamnes manni murtichaa tarkaanfii seeraa akka fudhatu abbaan seeraa dubbataniitu jiru. Manni murtichaa namoota galmee qorannoo duraa obbo Jawaar Mohaammed jalatti argaman maraaf qorannoo COVID-19 akka taasifamu kanaan dura ajajee ture. Haa ta'u malee gaazexeessaan OMN Mallasaa Dirribsaa dabalatee namoota 4 qorannoon kun akka hin taasifamne abukaatoowwan isaanii obbo Waabee Hajjii dubbataniitu jiru. Gaazexeessaan Mallasaa Dirribsaa namoota nu waliin turan COVID-19 qabamaniiru manni murtii akka qoratamnuuf ajajee turus poolisiin ajaja mana murtii kabajaa hin jiru jechuun dubbate. Kana malees shakkamtoonni biroo bilbilaan maatii isaanii akka argatan taasifamaa jiraachuu fi isaan garuu dhorkamuu isaanii himeeti jira. Manni murtichaa nyaata shakkamtootnii fi abbaan alangaa dhiyeessan irratti ajaja kennuuf akkasumas ragaalee abbaa alangaa hafan dhageeffachuuf wiixata hagayyaa 18/2012 beellama qabateeti jira. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma oduu kanarraa dhageeffatanitti odeeffannoo oolmaa guyyaa kaleessaa Jawaar Mohaammed dhageettan jedheetti yaada. Gama kaaniin yoo sagantaatti anutti kan isin dabarsu taate immoo manni murtii bifa kanaan oole Jawaar Mohaammed immoo waan gabaasa kan keessatti hin caqafamaniin yookaan isin itti mutaate Jawaar Mohaammed waa'ee ragaa golgaa yookaan magarajaa duubaa fi eenyummaa dhoksuu irratti deemaa jiru kana Jawaar maal jedhe dubbii Jawaar gaggabaabsee isin itti himaa jechuudha. Gootichi onnee sibiilaa Jawaar Mohaammed diina dura taa'ees kan hin sodaanne mana murtii dura dhaabbatee waan jedhetu jira isa san akkatti aanutti gurra isin buusa. Jawaar akkas jedhe ragaa dhoksaa ilaalchisee wannan dubbadhu qabaa yoo jedhu abbaan murtii addaan isa kutee kanarratti ajajni kennamee bira darbine ragaa dhaga'uuf jirra yoo jedhu Jawaar itti fufee akkas jedhe
Jawar mal jede waye raga golga duba kanarati wan duba dukaba jede jawar oso haso isa dahingutin abba murti duba mal jede kanarati dimakana kaso hindande nu cufne bra dabare jira murtenis kenne jira amma wan sambra darbe ne murti sanuma murti sine raga san daga hudem nam kanafu dubachu hindande tu isi jede jawar garu murtenis akadarbe nam beka garu hindu badda jechuudan jawar itufe mal jeden ricardi dafu badda jede imhagal mau sena fagal mau ricardi maf du badda jede seri raga magaraja duba doksukun yom akabehe nani yadada bara kumala maf sadi yokan bar kumala maf protoko akala kosa faranjiti bara seri farashor kesum mafi seri jarmiale sifigi kan akikni sani murkatota siyasa labshe su bahan sanin yero toko bahe seri golga duban raga namati rashisum me seniti agar sisu raga fula isa himbekne kan maka isa himbekne toko akamiti gafi katamura gafachu dandenya akamiti mirga ofira ittisu kenyati imabana kun hindandam akekni raga doksum akka ofira hin ittisne tahisuf satalin ra egale motumotni abba rem raga soba murkatutam isanirati qindesuf tofta kanati fayedama turan biye kanaki sati idamtota siyasa sarati kesatu ammo addati ijole oromo ratti ammas kumataman taajra ragan kijiba akkanam hidamtota siyasa oromo kumota hedduratti rawotame jira jechudan jawar abba murti durad abba chudan addachikati dubate jechuda wantu kojala murem isinitti himu barbada imam kenya kanaf mitin biyetti tanaf lamile biye kanaf serri kunin himmalu qabson qeerroon godhe keessa tokko seerota jallina qaban akkana sirreessuudha kana goonet agarsiifna hanga lubbuun ta'e jirtutti seerri kun haqamuun hojjedha ni jijjiirama kanuman jedha galatooma jechuudhaan jawaar waa'ee golgaa duuban ragaa isarratti funaanamaa jiru waa'ee golgaa duuban ragaa isarratti dhiyaataa jirurratti jawaar kana dubbatee jechuudha walumaa galatti dubbiin jawaar hundi isaa maa inni adeemsa kana keessatti ijoollee oromoo meeqatu dharaan hidhame namoota hedduutu dharaan hidhame wanta kana hanga dhumaatitti qajeelchuudhaaf irrattan qabsaa haga lubbuun ta'e jirutti jedheetiniin jawaar jala muruudhaan waa'ee ragaa golgaa duubaa kana abbaa murtichitti himee jiraa jechuudha garuu abbaa murtii arma dura murticha dabarse waan ta'eef osuma dabarsuu baateyyuu abbaa murtii ayaja motummaatiin deema waan ta'eef homaa hiikan qabu jawaaris kanumaaf seenaaf haa taatu jedheetiin hin dubbate itti baansuudhaan inni biraan jawaariin waa'ee fayyaa isaa mana murtiitti maal jedhe waan jedhu mootu gaggabaabsee isinitti himaa isas hordofa dubbii jawaar muhammad fayyaa ilaalchisee dhaddacha irratti taasise seenaaf akka ta'uuf haqa jirtu dubbadha na dhukkubaa jira warri abbaa alangaa fayyaa guutuu qaba yaalas argateera jira jedhanii ibsa baasan argee baay'een gadde na dhukkubuun kijiba miti namuu laalee ni arga nyaanni waan garaa naaf hin teenyeef nyaachaa hin jiru manni murtii yaalamus yaalumsi barbaachisaan akka naaf godhamu ajajus yaalan hin arganne warri poolisootaa fi abbaan alangaa as jiran kana waliin mari'annee haakima dhuunfaa kiyyaa akka naaf galchan walii gallee ture garuu haakimni kiyyaa hogguu lama dhufee naaf galchuu didan babalaayi akkal tashiro al jedhanii doktora na yaaluudhaaf dhufe akka inni na yaalle na harkaa deebisan ani nama siyaasaati kanumaafan hidhames mootummaan ji'a lamaa oliif miidiyaalee adda addaatiin duula narratti oofaa akka jiru ragaan jira duulli kun maaliif akka hidhame ofiif of ibsa yeroo mana murtii kana dhufnu sababni murteessaanii xamadamee sama matarayyasiin xamadamee komaandoon hedduun eegamee dhufnuuf sababni mooraa kana keessaa fi alaan sochiin hundi uggurame hojjettoonni mana murtiilee bakka kutaa takkattu naqamaniin ittifamaniif ana yookaan obbo Baqqalaatu fiigee badaaf osoo hin taane nageenyi rakkoo keessaa akka seene jedhameeti nageenyi koo rakkoo keessaa akka jiru eegumsa kanatu ragaadha kanaafuu yoo ijjannoon mootummaa tahuu baates namoonni caasaa isaa keessa jiran hedduun ofumaa yookaan dhiibbaa qaama biraatiin miidhaa narraan gahuu danda'u jedhee shakkii olaanaa qaba.
kanaaf haakimni ani hin beekne tokko osoon of beeku mitiitiin of wallaalee dubbii ijoo haakimni ani hin beekne tokko osoon of beeku miti yoo gaggabee of wallaalee waytan jirullee akka na tuqu hin barbaadu summi yookaan keemikaala hin beekneen du'uu koorra akka ijoollee guyyoota lamaan keessatti ajjeefamte 125 rasaasaan tumamee du'uu naaf wayya yookaan beela'ee du'uu filadha jechuudhaan obbo Jawaar Muhammad dubbii jajjabduu tana dubbatee jira jechuudha. Walumaa galatti ergaan jawaarmaa inni doktora dhuunfaa kiyyaatiin alatti mootummaa kana amanee doktora inni na ajajuun hin yaallamu summiidhaan waraaneen ajjeesuu irraa hin goru an Jawaar summiidhaan yookaan keemikaalaan waraanamee du'urra akka ijoollee san rasaasaan dhahamee du'uu irra filadhaa yookaan beelan du'uu irra filadhaa jechuudhaan Jawaar Muhammad yaada isaa kana mana murtiitti dhiyeessee jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota AJM haalli hayyuu Oromoo obbo Jawaar Muhammadii fi hidhamtoota isaa wajji jiranii kana fakkaata. Maarree ummanni Oromoo goota isaa hayyuu isaa kana qabsaa'ee mana hidhaa baafachuu qaba jechuudhaan hayyoonni Oromoo qeerroo fi qarreen Oromoo yeroo gara yerootti haasawaa taasisaa jiran isuma gochuudhaafis ummati Oromoo qabsootti jira. Haa ta'u garuu qabsichi akka barbaadametti guutummaa Oromiyaatti babal'ataan jiru. Qabsoon giddugaleessa baha Oromiyaatii fi kibba bahaatti deemaa jiru kuni gara guutummaa Oromiyaatti babal'atuudhaan hayyoota Oromoo warra akka Jawaar Muhammad, Baqqalaa Garbaa fa'a hidhaa keessaa baafnuun dhaamsa kenna. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenna odeeffannoon ammaaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kanuma odeeffannoo biraatiin yeroo biraa deebineen gaba garuutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.